Ganama isa kaleessaa gammachuun of wallaalla. Ganama isa har'aa immoo boonyitu wal awwaalla. Ganama isa kaleessaa nagaa wal argine. Ganama isa har'aa immoo biyyootti wal darbine. Edaa guddaa yaadanii osoo hin ka'in lafaa fiiganii ga'uu miti asuu jiraachuun dhafa. Edaa innaa dukkanni sanduuqa tolchitu simbooniif bifti ofii du'a naman oolchitu. Ammanuma kunoo jarana baatuun biyyi eeggatu kichuu cituudha barana. Ammanuma kunoo laalaa amma gammannurra amma gaddi nu caalaa. Maatiif jaalattoota ishee hundaaf jajjabinaa hawwina. Ashama harka fuunee kabajamtoota maamiltoota askuutuu akkam jirtu nagaa keessanii. Ani obboleettiin keessan nagaa konkooti mi'aarra immoo dhugaa dubbachuuf hootee baay'ee tokko gaddeen jira. Du'a obboleettii teenya boonii ingidihi hundi keessaniyyuu dhageessaniittu. Obboleettii keenyaaf waaqayyoon boqonnaa lubbuu isheedhaaf haa kennu jecha dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko natti dhaga'ame erga kaleessatti baay'ee tokko natti dhaga'ame. Obboleettiin keenya kun gaafa boqottullee viidiyoo waraabdee nagaatti yaa biyya lafaa jechuudhaan akkasumallee lafa kanarratti hojjedhee argeera hojjedhee jireenyaan jiraachaa jiru argeera innaa anaafan boqonnaa naa kennu gaa'ila yookaan immooyyuu lafa kanaa miti hojii miti an boqonnaa naa kennu du'a qofaadha innaa ani bakka filadhe deemeera jettee lubbuu ishee balleesseetti. Bichaa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko natti dhaga'ama. Duuni dubartoonni keenya gaa'ela keessa jiranii yeroodhaa gara yerootti baay'ee baay'achaa jiru. Kun immooyyuu maaliif akka ta'aa jiru dhugaa dubbachuuf nu galaan jiru jechuudha. Obboleettiin keenya kun nama akkas gootudha mee ani dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko yaadan beeku dubara jabduudha dubara hojjettuudha hin hojjetti dubara jabduudha. Karaa tiiktookidhaan foloorsii 800 ol kan qabdudha. Karaa tiiktookii foloorsii karaa FB immoo foloorsii 300 qabdi natti fakkaate. Bichaa mucayyoon kun baay'ee hojjetti wanta illee nan godha jettuu numa gooti. Tanarra abbaa mana isheetii makiinaan bitettee numa bittee baay'ee gobazii fi amantaadha illee cimtuudha. Bakka kaate illee nama hin daganne bakka kaate illee nama itti hin saalfanne jechuudha. Mucayyoon tun duratti kan ishee beeknu hin dhugdii shiisha kanallee xuuxxii amala badaallee akka qabdu caamma xaraddee maatii ishee akka guddistuna. Ji'a 3 dura immoo TV irratti intervii godhameefi ture. Intervii sana irratti isheen dubbatte ani abbaa hin qabu haati kiyya immoo na barsiisuudhaaf humna qabdu ture jettee dubbatte. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e uummanni keenya Oromoo maaliif akka nama jibbitan ani hin beeku dhugaa rabbi. Bakka namni miidiyaa irratti bahee yoo of jijjiire maaliif akka nama jibbitan hin beeku jechuudha. Koomentiin ishii dabarraa barduu odoo duute odoo si arguu baadde bilbilli kan isheeti kan jiraatu jireenyi isheeti. Nama tokko bar yoo hordofuu baattan iskroolii godhaa darba namni sun lammaffaa sanitti hin dhufu. Yookaan bilookii godhaa bakka nama sana egaa arguu hin barbaanne waan inni hojjetu ilaaluu hin barbaanne dirqama hin qabdan. Garuu immoo nama arrabsuu cubbuudhame amantaa kamtu nama arrabsedhame amantaa kamtu du'a namaaf hawwi jedhame. Musliima moo kiristaana moo beenxeedha moo bichaa amantuma fee haa ta'u amantaa waaqeffataa haa ta'u amantaa pirootektaanii haa ta'u amantuma barbaade haa ta'u mee amantumti nama arrabsi amantumti du'a namaa hawwi amantumti namni akka godhi kan jedhu jira hin jiru. Kanaafiyyuu mee ijoolleen miidiyaa kana nama gara miidiyaa dhufe hin arrabsina. Namni sobee gammachuu fakkaata. Namni rakkina mataasaa qaba. Namni rakkoo baay'ee keessaa qaba. Namni jireenyuma raachise immoo asitti nama arrabsitanii nama maraachitu. Namni kam danda'a? Namni jireenya isaa danda'a moo qormaata itti dhufu danda'a moo arrabsoo keessan danda'ame? Namni of jijjiiruudhaaf bara miidiyaa kanarra dhufu. Jireenya isaa fooyyeffachuudhaaf gaafa gara miidiyaa dhufu isiniin arrabsitu keerraa kaastu tasfaa abdii akka kutu gootu. Kanaafiyyuu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e warreen akkas gootan of eeggannoo godhaa. Kun cubbuu guddaadha. Amantuma feeterraattuu cubbuu guddaadha. Balaa keessanii namni akka of hin uune balaa keessanii namni akka hin miine bakka dhiisaa.
Amma mucayyoon keenya mucayyoon kun boqattee erga boqattee immoo waan baay'ee naasa'iname. Bakka dhiisa attuma dhiisa. Kanaaf akkan taate saniif akkan taate abbaa mana isheet irratti deeme mee reeffi mucayyoo yaa boqatu reeffi ishii biyyeen irraan haadachoo waan biraan haasa'inaa bakka foroorsii keessan guddifachuudhaaf jecha waan hin taane hin godhinaayi bakka namni mee Oromoo dhaabatatti wala haa jaalannu dhaabatatti wala haa kabajnu gaafuma duune maalin miidiyaa kottee tokko naamna daraa. Kanaafuyyuu of eeggannoo akkasii godhaa. Obboleetti keenya duuteef waaqayyoon boqonnaa nabsee isheedhaaf haa kennu. Of eeggannoo godhaa. Deebi'ee abdii hin kutina. Obboleenyi keenya abdii hin kutina. Lafa kanarratti waan namni nama dhibbisu, waan nama sammuu namaa tuqu, waan abdii nama kuchisiisu baay'eetu jira. Namni kamiyyuu kan qabeenya qabus, kan hin qabnes, kan jireenya qabus, kan hin qabnes, singiliis kan ta'e, kan jireenya keessa jiru hunduyyuu dastanyaa miti. Sobeet miidiyaa kanarratti dastanyaa of fakkeessa. Kanaafuu namni hunduu madaa garaa keessa qaba. Tsalooti godhaa abdii hin kutina har'achuun boru'achuu miti. Mucayyoon tun odoo kaleessa obsitee raatte har'a roka waan biraa yaaddi ta'uu oolu. Garummoo hin taane waan darbuuf jecha baay'ee jechuudha. Jireenya tidaaridhaanis miidhama gaa'ilaan miidhama maaldhaan miidhama haadha qabattan haadha teessan yaada. Dhugaan sinitti hima jechuudha. Haadhi keessan odoo dhabdaniis odoo argattaniis odoo maal jettanii aansanii jibbine lafa kanarratti haadha keessan bichaadha. Handoo keessan hin barbaanne lafa kanarratti haadha keessan bichaadha. Kanaafuyyuu of hin jaalatina bakka selfishiin ta'ina. Bakka haadha keessanii yaada ilmoo qabattan ilmoo keessanii yaada jireenyi itti fufu bakka lafa namni abbaan barbaade sin arrabsu namni hundi na jaalata jechuun hin danda'amu bakka. Namni nama jibbu jira seexana isaan nama jibban jechuudha. Kanaafuu nama tokko hordofuudhaaf dirqama hin qabdani. Garuu immoo waan hin taane miseejii hin taane koomentii hin taane jala galtanii viidiyoo namaa jala galtanii hin barreessina galas. Hinde qubeellee sirreessitanii hin barreessitan bara warri nama arrabsitan kun jechuudha. Kanaafuyyuu namatti hin barreessinaa sammuu namaa hin tuqina bakka dhiisa. Dhiisa Oromoo adara. Chaani baay'ee tokko natti dhagahame nagaan oola.